Qabnu hedduu tartiibaa fi humna dhabuudhaaf tan dalagin hafte duuba. Yaa akhi, ruuhiin namaa takka jiraachisuun duniyaa gubbatti diin keenya keessatti hammam takka jabduu akka taate. Shuf, ruuhiin namaa tiifamtuudha, dhiigni namaa kabajamaadha amantii islaamaa. Sharrii si dhorka. Kuni kana duuba. Hifzu nafsi jenna. Hoggaa lubbuu eeguu jennu kana lubbuu namaa ajjeesuu qofaa miti. Teetanallee ajjeesuu irraa eeguu qabda. Maali lubbuu fi ajjeesan? Namni jiruu itti golomate kaneen oro taan qoma mooti shaalal jee haada fudhatee yoo gaara fiigee ammaraaciin qabu, iimaanan qabu, guyyaa akhiratti hin amanne, jiruu as booda jiruu hin qabu, wanni qara'eef, wanni laffa'eef, biddeena nyaatuuf biddeenni dhabame, enjeraa wayii mooti jee haada fudhatee sagaraa seenee bakka hamtuu sanuu silaa barbaad masgidallee dhaqee uffannise wayyaami mataskaallee dhaqee sagaraa seenee ruuhii fokkattuu bakka fokkattuu baate duuba sagaraa keessatti. Walaa taqtuluu anfusakum, nabiin akki jee sallallahu alaihi wasallam, man qatala nafsahu bihadiidatin, namni lubbuu isaa sibiilaan ajjeese yoo rasaasaan ajjeese ibidda jahannam kee taa'ee guyyuu rasaasa matatti fudhata kufee dhiigni irraa yaa'ee sakaraatee sakaraatee du'ee jiraata deebi'a qaa ammas gol ka'e guyyuu ibiddaatti jira guyyuu ruuhii isaa ajjeesa. Lubala namni rasaasa nu fudhate, namni sibiilaan uf dire guyyuu sibiila ibidda keessa caf ibidda keessa ka jiru guyyuu ruuhii isaa dira duuba laalaan laaluma akka asiisanii duuba. Namni haadaan uffannise guyyuu haada fudhatee ol deema duuba achi hidha qiiq ni buusa ni deebisa guyyuu umri khaalidan mukhalladan fiihaa abadaa. هذا هو الدين. ruuhiin namaa safaa ta'ame ruuhii ufii ajjeesu islaamni duuba. Namni tokko lola tokko seene ni madaawe miila kana. Aboo, namni akka har'a abalutti fayyadan jiru jedhanii sahaabaan hundi ilaalan. Aboo, namtichi kun warra ibiddaatii jee nabii sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti rifatan sahaabaan, akkamii argama rabbi namticha kanatti jabaadha akkana dachii rabbi waliin ga'e kana moo alla rifa tokko mee maa nabiin akkana jaluma deemeeti ilaalan jedhuba jala deema jala deema jala deema namtichi kun oduma jala fiiguun miila kanarraa madaawe duuba. Egaa namni duula keessa jiru wayii dhaabbata rasaasni dhawe duuba. Sabrii dadhabeetuma namtichi kun mataa ofii ajjeese duuba. Madaa dhawme san dadhabate. Huwa fi naari nabiin jechuun achii walii galte duuba. Ruuxiin ofii safaataadhaan. Ummata ammaaraacii dhabe ka duraanis duniyaa qofatti amane santu ruuhii fi ajjeese. Islaamaa miti. Islaamni qadaratti amana. Wanni rabbi naa kenne na biran dabartutti amana duuba. Arra dhabuus boruun harkadhatti amana duuba. Rakkoo fi bal'oon wajji jirtitti amana duuba. Soora qocaa kaayee allaattiin hin fuune jee amana duuba. Kana nuti dur itti amannu abbootiin keenya itti nu guddifte odoo kitaaban qara'in. Soora qocaa kaayee allaattiin hin fuune jedhu. Rizqii rabbi qocaa kaayee qocaa ni beektami? Bineensa dhagaa keessa jiru akkasii deemu san. Wayi deemsaa wayi xiqqaadha. Wayi silaa deemsa allaattiin barartuun soora rabbi isaa kaayee fuudhuu dandeessuu jedhu. Shoof kana kitaaba aminu karraa karaani kana. Haadha abbaa keenya kana galaa gaafadhaa warra keessa. Galaa gaafadhaa. هذا هو الإيمان، هذا هو الإيمان. وهذا كنا ندبن جرتو قولوا من نتبع دنيات أرى قولوا ما تبروس الراو أكرم كلامي أرى دي دبرون جنة ركدا إن شاء الله تعالى. جنون دنيا وادي كور إن العيش عيش الآخرة واللي ربي أكنا إيرنا جعل جتوا سر في رفق هذا ها معليش وان جبت وين ندبن جرت كانوا كلامي الدنيا لا تزن عند الله جناح بعوضة. هذا هو الإيمان. اللهم نمي دلقي هندي نمي لفاي هندي ولا فيه ولا ركته أبو ما فديو لا لا قولوا من نجرا هل يأتي فيه تبمون نجرا أكيد كنت نجرا لكن أنا كان مسلمة تأتي وني ربنا قوده تكلم وتين أبون كبونجا إيمان خلنا كبه هذا وني في لدو فنجر الرأيو دكريت برو إفتي الرأيو هم ما تبرو تلتي الرأي بمن برو فيان لا بمن برو كتن خوفا برو خان كانوا كلامي خانا وني متي أمنو أكا خوفين وني في تكلم دريا بنجر أكا جعبه وني في نجر تو يوادو يوابيفتو كانوا كلامي جعبه تفون نجرو خانا إيمان ندوا لبون نما تيفهم تولا تكو خانا خبير أمه ولا تقتلوا أنفسكم جيشون وان قويا تكو تنما الجيم أما مثالي وان تكو جرا قرورات نتاكا يودوغان دقيقة سكندي يا ما يواز دقيقة شنكتي روحي دنتي دابدا يوم موت دكاسيتي لكم سيتي أما دي دمتي سجيفتي ونخل تدكاسيتي فرتشو يوسنتي أما دي دمت دودف نوم لبو جيسي ولا تقتلوا أنفسكم يا أما ولي قال لي ولي قال وان بكتك لكم دقيقة شني سجيس يو تدكاسيتي أما دي دمي شني سجيس تدكاسيتي دمي شني يو دوتي سرما قامت. خلوا بالكم Waan akka nama sakraansuu, waan akka akii akii, waan somba namarra dhiibbaa fidu, waan akka sijaaraa, waan namni xiqqoo xiqqoo oduma jiru akka nama dhungatuu fakkaatu. Ni dhungattee kootu, ni dhungattee kootu, balaa ati oomishuu jirtu siin galle duuba si fakkaata. Osuma jettu amma diidan booda hafuurri kan kee ol malee gadi hin deemu duuba. Osuma deemtu sowtii wayii dhageessa waan jiru. Sowtiin kun maal jettee dhageeffataaf guyyaa hedduu edaa wanni kun suma akkas ta'e duuba. Booda oduma deemtu si ta'uu beeyte duuba. Kabajattuuf garta duuba. Waan akkasii godhe beeyte. Amma wanni ati guyyuu dhungachaa ooltu tun daqiiqaa takkatti nama dhajjeeftu duuba. Takka takka yoo fudhatan ammoo xiqqoo xiqqoo nama ajjeesaa deemti duuba. Amma 20 25 keessatti odoon duuneewu ayarraa baata duuba duuba. Egaa korbeessaree jijjiiramta, roobni roobni shuruuf kooyta, masgee seentu shuruuf kooyta, dura asii badda duuba, dura qaamaa asii bada duuba. Hallu baala kun ufumaaf gaarii isinii fakkaatti malee wanni akkana fokkatu hin jiru. Amma inumaa sijaarallee fiiga, xuuxallee ni fiiganii maraataanii waan bira tattaanii akka nama dalagaa hin qabnetti namni tattaa'ee. Yaa ijoollee teenya, ani wallaahi wahuma takkan isin hima duuba. Wanni gariin dalagaa dhiirallee natti hin fakkaatan hoggan laalee duuba. Dalagaa akii akii kana fakkaatan maa nama saqachaan dhufe tokko. Akkuma koyi ijoolleen babbareeduun tun guyyaa akka tetteessee amma taa'anii namni bakka takka taa'ee namni amma mee mee maal isin fakkaate mee gulaalta amma dhiiranuma fakkaatan isin, amma dhiiranii fakkaatan isin koyi. Yaa akhi, rabbiin dhiiraan ganumaaf uume jechuudha. Amma namni shiishaa bira taa'ee tartiiban kan afaan irraa fudhatte kanattis kennita. Kanuma kanarraa fudhe kanattis kenne. Nama dubra fa'aa of bira keenya, maasha Allah, kanuma malaayika rabbi si uulatetti fakkaata. Kana kenne. Mee amma namni taa'ee akkana amma tanumaaf rabbi nama uuma amma. Mee biyyi takka, mee rabbii biyyumti takka kanuma namarraa eeggatti. Biyyi tokko namni biyya takka keessa dhalatee guddate. Yaa akhi, biyyi tunuu haqa sirraa qabdu jira. Shiishuma dhugu sirraa eeggatti biyyi tun amma. Maal jechuudha? Waan taajiroo fokkattuu san taa gizee garii irraa guuruun siituu azaabaa tan as keesse irraa guuruun dalagaa takka duuba. Qeensi si dhukkube, ilkeen si dhukkubde, alanfachuun fitina, irraa guuruun fitina. Tanas ni guurta. Ibidda kana itti shiddee asii, kana asii irra guurta. Aafaata meeqa kana tarreessitee, yaa obboleessa, rabbiin hogga garaa gannu buuse waan bishaan dhuganii fi waan nyaatan qofa beeyna duuba. Yaa obboleessa, laa ijoollee teenya, halluu baala kuban isiniif maallaqa keessanii keessan seenu duuba. Shu'uuna maallaqa keessanii isiniif isintu beeka. Maallaqa keessaniin bashannanuu isin dhorkuudhaaf yaan. Yaa akhi, amala keessan waan nyaatan waan dhugan qofa irra deebisaa duuba. Namni ayaa barbaadan duuba. Wilii ol deemtanii ilmaan horuu teessan. Wilii jaartii fuudhuu teessan. Akkanuma kanaami. Namni jaartii isaa wajjin nagayaan jiraatu, namni ilmaan isaa wajjin nagayaan jiraatu nama wama dhuguu fi waan nyaatu qofa qabate duuba. Kun hundi hiraaruma. Dura manni isaa rakkina duuba. Moorumti tun. Moorumti raahaa argachuu dandeessu duuba. Hoggu takka ni hiraarta, hoggu takka ni mirqaanta duuba. Namni hoggu takka haraaru, hoggu takka mirqaanu, miizaanni isaa eessa jira atummaan laali duuba. Tokko misikirii ragaa fidan jedhan. Ragaa fidan amma dura isinii mulool. Ragaa finnaan ganama hogga sa'a 3 hogga fidan mana murtii fuuldura dhaaban. Masakkarii jedhanii bargaa misikirii si fidan yaa waluu baluu jedhanii. Yeey jedhanii bar. Maaliif dhufte? Misikirii si fidan masakkarii kan an amma waan hin juun beeku jedhanii. Ani haraaran na jira, waan hin juun beeku. Haya duuba akka boyya deem qama egaa jedhanii firanii beekanii mi deemee qama'e. Zuuriinis ni dabre, sa'a 9 kayyoo karaa dhufe jira. Akkanan biifu kun laal rooba roobu kun. Masakkarii jedhanii bar. Haya amma wayyoo qamaatee masakkarii naan dhagahi jeetu. Ana amma mirqaane waan takka waan hin beeku. Saduubaati ganama ni haraarta. Galgala ni mirqaata, yoom masakkartaa jee jedhuba. Yaalamma amma waan kana kijiban zayidaa isitun dhuguma duuba. Namni waan amala adda addaa guuree hogguu takka sijaaraa, hogguu takka jimaa, amalli lamaan kun miizaana rabbiin si uumeera deemuu sitti hin dhiisu duuba. Ittuma amanaa, ijoollee kana hin jaalatinaa waan akkanaa wallaahi. Namni amma booda qabuu teessanii dhiifama naa godhaa duuba. Wallaahi ani nasiiman isin yaada duuba. Ani amma ijoolleen xixiqqoon tun wallaahi jimaa gubbaa teessee ilmaa sijaaraatti idaatee taa'anii jiru, wallaahi waan akkas jibbuun qabu duuba. Isiniif fedhu akkasan duuba. Maaliif? Yaa akhi, isin abdii ummataati bar. Dilli harriin adda adda kun isin eeggataa bar. Isin kana eeggata bar, jiruu biyya tanaatiif bar. Mihraaba kanarraa kaasee ilaa shaqaxa ala jiruu fi biiroo san isin kanatti eeganii bar. Isin kanaa dhaala jedhanii. Ati duuba jimaan hogga si dhaale akkamii akkamii dhaalta? Shiishan si dhaale, uummanni si eeggata. Laal, fardiin godhina waan akkanaa duuba. Xinaatillee nama gooyisu, xifaatii nama gooyisaa duuba. Kana isinumaaf hin hima duuba. Xinaatiin jimaan godhan ma'anaa hin qabdu. Allaan nama lulluuqatee kitaaba kana irraa jiru. Isiniif ni matu. Waan amma xiqqoo xiqqoo isin feessalatti halattanii magaalaa dhuftan tana kolkolaw. Ooyiruurraa gabbaanee guurree halkan gurraacha. Ol deebinee nyaanna nuti duuba. An dura jimaa waan itti jibbe si himuu mee dura. Biitan hogga dhufneen jimaa jibbe dur ni qaban duree bar. Isiniif ni mamee wanni tanteetu wayii rabbi yaa. Urgoo turre. As dhufe jimaa hin arge kaa shuru. Akkanan namni tokko laal mee magaalaa kana jarrabaa nama meeqa. Nama qaraatiin isaa gurguddoodha. Nama silaa namni itti haajamu. Ha haraaraan sosso'uu kutte magaalaa keessa barbaadaa na kijibsiisa. Nama meeqa ka dukkaana gurguru. Sa'aa asrii kana zuurii kana booda dhaqee mana keessa gattaa. Ijoolleen xiqqoo takkaa fiigaa dhufte marroo naa kenni hin jirtu jaan taa'ee duuba. Ni jirtii bar. Ol ka'uu hin danda'u duuba. Yellam jechuma gurguraadha yellam yellam hanga sa'aan 9 gahutti yellamuma jedha taa'ee duuba. Amma kun ikonomiif dawaadha akka kun amma. Ganda kana yoo iyya namni dirmatu duuba. Aboo gabbaatee namaa jira jedhu. Kun kaastaa lulluqatu kun. Ollaa isaatii iyya nama haakima geessu lulluqatee afaan haxaawwatee hin dhageenye barmaaroo jira jagabee kijiba kijiba. Wanni kana amma jiru namaatiif gaariidha wanni kana. Mee haa walii gallu jiruuf gaarii moo wanni kana. Yaa akhi laal namni sa'a 8 fiiguu feetu fiiguu qabda. 9 deemuu dandeessu haajumti yoo si dhufte irraa hafuu danda'uu hin qabu ilmi namaa. Walaa taqtuluu anfusakum laal lubbuu irraa baasuu qofaa miti lubbuun gaafa namarraa baasii dabdallaa galan dhumaatii miti ubar du'aa taa'u kanaan nama dhiba laal du'aa taa'u du'aa ni awwaalanii mi nama deebanii du'aa tattaa'u kanaan nama dhiba du'a du'aa tattaa'u kana kan awwaalamin odoo jiruu uf ijjeesee ma'nawiyyaata uf ijjeesee mirqaana uf keessatti ijjeesee haala amala ofirra fe'ee du'e kana odoo lubbuun irraan bahin du'aa taa'uu jedhaniin kana du'aa taa'uu kanarra wanni hamaan jiru namni yoo duutee si awwaale waan takka hin qabu duuba amma walii gallee moo kam Allahumma yeroo takka takka hogga fatanaan dhufte muka lama fuudhanii akkana haadheessanii hirriiban ofirraa ari'uun tunis akka amala namatti hin taane chuu ofirraa jechaatuma ani isinii himeetiin jira duuba. Abbuma feetan gaafadhaa jechan amma isinii hime kana namni qama'ee darajaa ga'e hin jiru duuba. Nama qama'ee dhama'ee jira malee. Laal. Jimaan gaafa baadiyyaa fa'aa ni haasawaa ka magaalaa kanaatu shira qaban dubbatu malee ka magaalaa kun ka baadiyyaa dubbatee jira jimaanuu. Dubbatee abaarellee duuba. Maal jeen jedhan nama qama'uun boo dhaga'i jeen jedhan duuba ati laal. Aboo ati laal narkattu narraan kaatuu na dhabdu lafaan kaatuu jee duuba. Laal akkatti jimaan aqlii alaa jimaan akkatti haasa'uu beeku laal. Gaafa waa hundi dubbatan sanii isa wallee. Ati laal na dhabdu lafaan kaatu jeen. Haraaraa si jira. Narkattu narraan kaatu jeen. Ooyiruun tee hadaan lafa haa baatu jedhu. Osoo hin qotamne. Jaartiin tee ta nama waa qabuu haa taatu jedhu. Jaartiin hoggaa masruufa si dadhabde beera gandaa kana gaan ta'u garte yaa akhi wal arda farashna an haati haadha tiyya na dhale waraquma tiyya naa kenni jetti. Takkaa isaa haraaree takkaa isaa mirqaanee jettiin gizee lamaan irraa takka duuba. Isaa haraaree jettus isaa mirqaanee jettus milkooyte gara gara yutuuf kuwan qabu. Isaa haraaree gaafattus deebi kaa dhalaan si qofa wal arda farashna xilaa qasa deebiin si kee jaa duuba. Gizee barcaa tana namni oowwa qaba barcaan finne jee jaartii jirmaan qaba gariin firraa hiikee mataa siituu dhaba jee jira. Gizee barcaa namni oowwa qaba. Jaartii hiikuu fi fuudhuunis bira irra keessa nikaa hidhullee irra keessa intaatan ta'e naa sadeeniin nu kaasee hidhee jaa yoo fedhe. Galgala hogga bule saba guyyaa kamiin siin jee guyyaa. Namni yeroo gizee inni mirqaanee dhuftus hayi wamani kaan baantu kuni rakishumaami deemte laqa sadanii sii kee jaa yoo fedhe. Booda galgala hogga rafe hayi maal hin jenne ani laqa sadanii hin jenne ani jee laal amma shoora kadhu. Gizee mirqaanee gaafattus gizee haraaree gaafattus isin gara jettuu ni milkooti duuba. Ooyiruun tee hadaan lafa haa baatu jaartiin tee ta nama waa qabuu haa taatu jeen duuba. Nama dalagatuu fuudha duuba. Dubbate moo dubbate jimaan? Aboo jimaan numa jaba. Wallaahi dubbate. Laa walumaa galatti lubbuu fi eeguun kana lama dubbanni moo kamama amma isin irraa fixee ana abshiru. Hin waswaasinaa. Sadaffaan hifzul uquul kun olaa duruun haasawee fixeewu. Aqlii eeguu duuba. Laa amantiin waa meeqa irratti xiyyeeffati jennu? Maali ka duraa diin diin tiisuu. Talamaanii lubbuu namaa tiisu. Sadaffaan aqlii namaa tiisu. Aqliin tun jirjiiramu waan amma akka reefan haasawama duruun dura haasawee fixe. Aqlii tana waan dhugan ta'us, waan arraaban ta'us, waan ulatan ta'us, waan dibatan ta'us, waan aqlii tana jirjiirutti fidanii aqlii rabbiin uume tan aqlii irraa baasuu rabbiin hin fedhatu. Tanaaf waan nama sakraansu kulla muskirin wa mukaddirin hashiishaa fi afyuunii fi kookaa Waan adda addaa jira waan amma namni ofiin sakraansu ta fuunfatanii fi ta nyaatanii fi ta dhuganii fi ta marfee godhatan jidduu shari'aan haraama godhe. Maaliif? Aqlii tana ta Rabbiin bineensaa fi beeyladaa fi nama itti adda godhe tana irra duultee ati waan isii balleessuun isii balleessu shari'aan tolan jiru. Haadha mahaasinul islaam. Mahaasinul islaam lakkaa'u jirra bareedumna amantiin tun qabdu. Aqliidha duuba. Tanaaf khamrii shari'aa islaamaa keessatti waan aqlii nama jijjiiru. Khamrii yoggaa jedhan kullu maa khamara al-aqla jedhan wama aqlii namaa dhoysee aqlii nama jijjiiru hundi khamrii jedhama. Waan nyaadhamu ta'uus, waan dhugamu ta'uus, goggogaa ta'uus, jiidhaa ta'uus. Wanni aqlii nama sattaree nizaamarraa nama baasu hundi isaa khamrii jedhama. Irraa fagaachuu barbaachisa kun. Kuni kana. Afraffaan maali? Hifzul maal horii namaa laal. Shoof horii namaa kabajamaadha. Waan namni tokko itti hurkee fide karaa hannaatiin, karaa saaminsaatiin kanoo kanaa miti. Horii namaa tuquun hin jiru shari'aa namaa. Horiin namaa kabajamaadha. Waan namni tokko itti laffa'ee fide tokko bilaashuma fuudhuun qixaanni bakka kana shari'aan goote nama khamrii dhugee aqlii rabbii bareedu sana jirjiire 80 akka garafamuu goote duuba. Nama horii namni tokko itti huurke taa'ee bilaashumatti suwaakkachaa harka laatee fuudhe harki sun shari'aa biratti hurmaan qabu achuma muranii hambisan duuba harka sana. Harka kabajaa hin qabne ka hurkaa namaa taa'ee nyaatu. Akka harki baalageen kun adaba godhu wanni inni fuudhe diinaara 3 ol yoo taate asumaa gaditti irraa kaa'uudha. Shuf horiin namaa akkatti kabajaa qabu shuf. Namni naamusa hin qabne ka horii namatti harka lallaatu hundi akka quba isaa deeffatu shari'aan bakka tana goote. Namni kabajaa hin qabne ka aqlii fiitiin taphatu yoo jiraate oda namni laalee arguun nama dura kaayanii hoggu 80 xiilaan dhukee irraa kaasan jaarsuma namtichuma guddaa kana duuba. Yaa akhi sharafni kan kee hoggatu qabee uleen si garam. Yaa akhi rabbi nu haasattaru abu abu lukkate gartee jee kunis laan naamusa yaa wayla kun khasaara. Mataa lafa kaa'u sujuuda man ajib lebee mataa lafa ija lafa keenya. Gamaa gama laaluun hin jiru. Sharafa namaa kana eeguuf duuba. Afraffaan kana. Shanaffaan maali? Hifzul ansaab. Nasaba namaa yoo shanyii namaa waan inni dura haasa'e dura haasa'e finna tanas. Shanyii namaa eeguu akka hin laaqamne duuba. Ilma baluu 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 jechuu qabda ati. Abadan namni akkanuma alaa fuudhee dhaluu hin qabu. Abadan namni akkanuma deemee ala dhaluu hin qabu. Akka shari'aa islaamatti ilmoon takka takkanumaaf odoo ni haa malee ala dhalte namticha kanaanis hin yaamanii waan takkas hin taatuu fi waan tokkos hin miti. Halluu balaku. Shar'iidha yaa kee bakka kanatti nizaamni fuudha keenya nizaama shari'aati akkana guddanne mas akkanarra jira ha kanarra bareedu hin jiru mas. Nasaba nama ayyumaa imra'atin adkhalat alaa qawmin man laysa minhum faharaamun alayhaa raa'ihatul janna nabiin sallallahu alaihi wasallam intalti takka ta ilma tokko warra tokko irratti ilmoota kana hiite ilmoo warra sanii kan ta'in shurufkaa jannataa numan agarre jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti jaartii nama tokkooti. Amma jaartiin nama tokko hogga taate warra kana oomishuu jirti isin amma ilmaan isiin hortu kun garam lakkaawwata. Warra kana lakkaawwata kanoo kanaame Hama jaarsi kun quba qabne jaarsa kana kaa'intee bakka biroo irraa ilmoo takka fuute duuba. Amma maal dalayde orma kana irratti shira dalayde warri kun mucaan kun keenyaaf ta'a akkanuma kanaafi. Isin ammoo jaarsa kana ni kaa'imtu. Mucaan kun hoggaa achi garagalee deemu sumarraa muraa jetteen duuba. Hogga fuula achi deebi'e. Hogga fuula as deebi'e hoo. Howwaa jaarsaan sobani. Bar hogga achi deebi'ee deemu suma fakkaata yaa inni abbaan wayii asuuf argaa. Egaa namni asuuf hin argu bar. Mucaan kun hogga fuula achi deebi'ee deemu sumarraa muraa yaa. Akkana asiin maaliif nan fakkaanne. Intalti takka ta warra tokko kana goote kijibaan ilma tokko alaa fuutee ilmoo takka warra tokko irra nayte shurufkaa jannataa numan agarre nabiin sallallahu alaihi wasallam. Taphaa nasamii namaa taphaa miidhu. Kana wanni nizaamni bakka kana eegamee intalli takka hogga hiikkatte odoon heerumne baatii 3 taa'uu qabdi. Yoo jaarsi irraa du'e baatii 4 fi guyyaa 10. Nizaama kana eeggattee gadaamee isaan si eega qulqullaa'ee booda heerumti duuba. Yoon kan hanga ilmoo san garaa dhaltutti nama birootti hin heerumtu. Laa yahillu lirajulin yu'minu billahi wal yawmil aakhiri an yusqiya maa'ahu zar'a ghayrihi. Namni rabbii fi guyyaa akhiratti amane shanyii namni biroo facaase bishaan isaa obaasuun halaal isaaf hin ta'u jedhu. Ilmoo nama biroo intala garaa qabdu ati fuutee shanyii nama biroo bishaan obaasuun haraamun alayka. Akkana nizaama kana adda eegatu. Hifzul ansaab jedhaniin duuba. Nasaba dhabuun, warra dhabuun, maatii dhabuun akka nama goote rabbi isin himeemi. Diigama bakka kana jiru. Baaraka kana dammaqan seenaa, waan namni itti khasaare darajaan seenaa, waan namni itti fashale guddinan seenaa. Duniyaan guutuun amma waan karaa islaamatiin dhufe duniyaan ragaan baatu gizee hundaa'u. Cubbuudha duniyaan tun ni kijibdi dhugaan seenaa duuba. Amma namni duniyaa gubbaa jiru haqa fudhata si fakkaataami haqa fudhatu kijibaadha duuba. Silaa nizaamni usraa tokkichi kun Tartiibni maatiidhaa tokkichi kun duniyaan guutuun silaa islaama irraa qara'uu qabdi. Kabiroo dhiisi birraa. Tokkicha nizaama maatiidhaa kana. Seeraa fi heera maatiidhaa kana hawarraa kana. Silaa duniyaan guutuun sujuuddee islaama irraa qara'u ni beektisa ammoo duuba. Waan takka eega laayixee deebitee wal'aanuun si dhibatu. Si dhibatu. Kanaatu lubbuutti fide. Shari'aan islaamaa akkanatti waan hamma kana eeydee goote. Hay haboo jaha qabnaa'u. Jahaffaan hifzul a'raad naamusa namaa eeguu waan jedhan. Shuf yaa abbaa irra guddaan irra qaaliin waan ilmi namaa qabu maali? Naamusa isaati ni wallaalle bakka kana namni nu irraanfachiise durumaa. Maqaan isaa tuqamuu kabajaan isaa tuqamuu irra wanni jabduudha ilma namaa tokko biratti hin jirtu. Irra qaaliin waan ilmi namaa qabu kabajaa isaati naamusa isaati. Maqaa ofirra maqaa abbaa ofii wayyaa jedhan. Maqaan badurra mataan baduu wayyaa jedhan. Mee warra keessan gaafadha. Maqaan si badurra mataan duutee awwaalamurra wayyaa jedhan. Maloo kanaami. Maqaa keetirra maqaa abbaa keetii eeydaa jedhan. Laalati amma yoo ofillee nama qalalau tokko taate ilma baluun naan jedhanii mi abbaa kiyya maqaa balleessaa jechuutu sharafa si eeggachiisa duuba. Irdiin namaa akkana eegamte naamusni namaa. Wanni hamtuun takka sirraa dhagayamuu hujiin hamtuun takka sirraa mul'atu ufe eeyda maal eeyda sharafa kee eeggatta. Bakka hin fakkaanne dhaabbatu waan hin fakkaanne dalagu waan hin fakkaanne ju'u waan hin fakkaanne nyaatu. Kanuma kanaami nama hin fakkaanne saahibuu eenyurraa ufe eenyu jecha eeyda sharafa keetiif eeggatta. Bakka kana akkamitti dhaabbata naan jedhan kana wajji akkamitti deema naan jedhan kanuma kanaami waan akkana akkamii godha naan jedhan dubbii kana dubbii taphaan seenaati maal naan jedhaniin dhumnaan namni kutee bar namni maal naan jedhanii fixannaan maraataadha beeka. Laal namni maal naan jedhanii keessaachi bahe maraataadha. Maraataan gosa lama. Tokko maraataa huccuu darbee fi tokko ka huccuu keessa maraata. Maraataadha moo fayyaa irra hedduu jennaan ka huccuun miiccanne wajji maraatumaa irra hedduudha jeje. Dubbii kaanii beekta afaan akkanaa? Nama kana keessa maraata moo fayyaa irra jennaan ka huccuun dhiqanne wajji maraatumaa hedduu jeje. Wayi ajaa'iba. Nama ablee qabuu fi kan qabne irra hedduu jennaan ka ableen qaranne wajji kan qabne irra hedduudha je. Kan qaranne sitti malakkaawi kan qabne irra hedduu jeje. Waan akkanaa jira duuba. Maraataan gosa lama. Maraataan huccuu facaasee mataa fooyee quba lakkaa'u seene beekamaadha kuni maraatee marfuu alqalamii namnillee rahmata godhaa fi rabbileen irra laalu duuba. Maraata kofoo jalaa ol ciree mataa jalaa ol soqe. Kana kanaa miti. Barmeexaa moo mallayyoo sila akka kaayatan akka kaayatan. Yoo fedhe akkasi kaayan. Deemsisallee namarraa kophaa ta'e laa shatat shatat shatat. Wanni isa yaachisu taacoroo takkaa fi sijaaraa kiisha kaatu. Kaaseta tokko harka qabate. Filmii ta'us kaaseta tokko ta'us. Akka nama duniyaa guutuu tokko taattaree maraataan kanarra hamaadhaa jiru. Ani dhuguman isin hima duuba. Nama dachii tana dhuunfatee fakkaata. Laal laa hawla walaa quwwata. Deemsi inni deemu fi akkaataan fiif hajuu kanaa deema duuba. Kuni maraata moo fayyaadha? Maraataa rabbiin rahmata godhuuf kan namni rahmata godhuuf sanirra wayya kanarra duuba. Sun karaa makiinarra dhukkaawee qaamni isaa dhukkaawee ciisuu laalte ati. Kana mana seenee waan inni itti dhukkaa'u nagarre duuba ati kana. Irdii tana eeggachuu laal ijoollee teenya hin irraanfatinaa duuba. Kabajaa tana eeggachuu hin irraanfatinaa. Dhalaa fi keessaa'uu dhalaan sharafa kana eeggachuu irraanfachuu qaban. Aboo rabbi ja'a maskarabii fi faaxuma waa takkaami rabbi sodaadhaadha. Yaa obboleessa rabbi ja'a. Akka intalti sun taateen taajettee intalti haaji haaji maama intalti sheekaa intalti abbaa maarroodha intalti yaa akhi abbaan si muslima naamusa qabu kun laal odoo odoo maraattelleedha sharafa abbaa kana eeguu qabdi duuba. Aboo jiruun duniyaa waa xiqquma abbaa kiyya sharafan balleessu jette muratuu qabdi bakka kana duuba rabbillee sodaatii yoo feete. Kabajaa warra kana haadha siidhaa tatasbii laal firii 100 teessee harkiftu haadha tana sharafarraa fuudhuun gaarii miti. Abbaa koofii haasan gulee itti dhaabee safala wal dhaabbatu kana sharafa koofii sana irraa buusuun gaarii miti. Moluu qullaa dhaabuun gaarii miti. Laal sharafa kana rabbillee yoo wallaaltan ijoollee teenya sharafa tokkicha kana eeguun dirqama duuba. Abbaa kee kan uummata keessa qiimaa qabu kana hawaasa keessa bakka gattaa'ee kabajaa qabu haasawuu adda galchu. Kanuma kanaa miti kennu kennaa tolu haasawuu haasawa tolu dhaabbatu dhaabbatu tolu kana marxoo irraa ni kenaa duuba. Rabbi intala maarrootu akka tokko ta'e hogga jallaal huccuun osuma sirra jirtu sirraa uriiti. Akkanuma kanaa ni beeytamoo beeytan akka kana. Maa maaliif warra keessan musiibaatti buutan? Maa abbaa keessan sharafa dhorkitan? Maa ulfina kanarraa fuutan? Kana هذا هو العرد دوبا عرد jechuun kana naamusa jechuun kana. Naamusa kana namni isa dhabelleen ati hin qabdu yoo jedhin hin qeebalu. Sakkaaraam jiimne amma kanuma akka kufaa deemu takka kalaal asalaadarri biyya tanaa aanaa jechaa ka deemu kana sakkaaraam jiimne. Balaan samii sin roobde duuba. Ma'aragii isaatu kun fira sakkaraamii anaa sakkaraam jettaa hogga jalaan gurbaa tokkootu dukkaana gurguraa. Akkana kufu kanaatu khamrii dhugee kufu kun khamri illee kun waan qallaa jedhan gartee waan fokkatu sana. Kana dhugee kana kufu tokko dhufe. Kuni meeqa ijaa hogga fedhese maarroo jaani gurbaan abadee nu raase sakkaraam jeeni bara gurbaa ka dukkaana gurguru. Laal akkuma sakkaraamiin sun namtichi san goote ani barbiruman jiraa bar. Laal yennaa si laalan nama mataa qabu fakkaata afaan Oromoo dubbata. Yennaa si laalan nama mataa qabu fakkaata angooliin kee baadu jee. Amma gurbaa san yoggaan argaan akkasuma jedhati yennaa si laalan nama mataa guddaa fakkaata jedhan ammas numa jira bar gurbaanis. Ati yennaa si laalan nama mataa qabu fakkaata numa jaan guyyoo godhan argatu. Yennaa si laalan nama mataa qinqillaatii qabu fakkaata. Mataan kee baadho jeeni bar aaree aaree sakkaaraam jechuun sila irraa du'uu kayidu. Maaliif sharafatti beeka. Dirqumatti wanni sun harkaa deemsifte malee sharafa san kabaja beeka duuba. Hattuun eega hatteemee hattuu jiimme balaan samii si buute. Kaammaa'u ijji kafinjii harkaa qabu. Laal waanuma du'e sanii arrabsuun hin fedhu duuba sharafa sila harka kabaja harka duute san jiraachisuu fedha duuba. Karaatti jiraachisuu wallaale silaa hanna dhiisee jiraachisuu qabaami irratti hataati mee maqaan naqaati wallaahi isaan waa fuudhe jettee mana keetii dhabi. Laal sodaachisee jiraatu fedha lafa sharafa sana eeguu fedha. Sharafa kana qaaliidhaa kana rakishatti hin balleessinaatu. Amantiin Islaamaa walumaa galatti waajahan kana tiisuudhaan dhuftee walumaa gala gayyaa obboleessu ani yoggaan haasoo namatti hin dheeressa dhiifama naa godha. Walumaa galatti wanni ji'uu feenu hammana mahaasinul Islaam amantiin Islaamaa tun akka itti bareeddu walumaanuu agarree duuba amma duuba. Waan asirra namarraa hammaatu haala gadi galummaa waan fokkattu irraa si eewwaltee nama tokko kajiruunsaa sharafa wallaahi isin hin agarre malee namni yoggaa akkana isin laale isiniif gaabbaa bara. Maal sumaa masgiida yogga azaanan masgida jiru yogga saa'an qaraatii geete daftara qabatee kursii gubbaa jiru wallaahi namni nama akkanaa osoo harkannee jee hinaaffaa du'a jira bar namni ati hin agarre malee. Hin agarre bar isin qiimaa wallaaltanii bar sharafa keessan bar nama sharafni harkaa jige wajji nama ofiifuu malli harkaa lama ta'e wajji mari'attanii bar isin. Nama malli isaa ofiifuu lama ta'e tokko godhuu dadhabe san wajji marii deemtanii bar isin. Bar isin hin galle bar nama isinii gaabbu bar. Laal amma isin mana barnoota irraa yoggaa baatan daftara keessan qabataniituma ila manaa deemtanii mi? Ka daftara kiishatti hidhee yoo nama kennate asin kaarraa maquu jira duuba. Haya haati san dhalte isinii ni gaabbiti moo hin gaabbiti? Maal taatan? Sharafa qabdan kana bar ofirra wallaaltanii nama rakishee jala deemtanii bar. Nama harkaa wal dhoyte bar. Ka kaartan harkaa bade namni kaartan harkaa bade bobbaa galanii beekaa san san nama darajaa seetanii jala yaatanii bar. Nama akka filimni harkaa gubate kaartan bade harkaa. Sharafa kana irraanfatina sharafa fiixa gubbaa jirtan wallaahi fiixa gubbaatu. Galgala masgida jirtan azaanan masgida assalaamu alaikum jennaan mana keessan masgida dhuftu quraana harkaa qabda mana galtu daftara harkaa qabda yaa subhaanallah sharafa lama jidduu deemta guddina lama jidduu duuba. Laal laaqaan takka hin jirtu barca bocol hin jiru saahiba bocol hin jiru kanuma kanaami haasawni faayidaa hin qabne yeroo gubuu bilaash qaama gubuu qalbii gubuu qaama jeesu lubbuu jeesu tokko hin jiru duuba. Sharafa kanaan nama deemu namoonni hawwaa fi bara. Laala ijoolleen amma qaraatu nama gammachiisaa jirtu. Ta yoo qaraasisuudhaaf kiflii siidhaa ol seenan ustaazni qalbii raahatiin seenu. Ta guyyaa fatanaan dhuftees qormaata bu'aa bareedaa fiddee nama gammachiiftu. Ijoollee tam tayaa jirti ni beektanii. Bakka qaraatii isintu narra beeka ani oduun guura malee. Jarraba ijoollee eenyuti? Eenyu warri fatanaan daffani moo maal jedhanii sun qub tokko nama dhaabe amma amatuma dabre kana keessa ijoollee eenyuti? Lakkaawa. Amata sadeen afran amma keessa jirru keessatti biyya akka biyya tanatti yoo fudhanne ijoollee tami ijoollee eenyuti? Maaliif hin lakkoofne? Manni barnootaa hoo mana kami? Manni wayyaawaa jiru. Kami ijoollee isaa bakka fatanatti namni naamusa si yoo irraa ajaa'ibu. Khorojaa fi shawwadaa fi maal jedhaniin ni khoroja maal jedhaniin? Jinnii fi laffaa dha'uun kan jirre kan namni tawakkaltu ala Allah jee waan itti kenname ofirratti amanuudhaan dalagu ijoollee eenyuti? Ijoollee muslimaa tamanni islaamaa kun oomishaa jiru duuba. Feetan jaaladhaa feetan jibbaa duuba. Dhugaan sa'ii waan namni maallaqa kennee mana maarrootu aandanyaa ba'e maarroo sostanyaa ba'e dhugaan sa'ii san wal jalaan jirti wanni. Dhugaan. Warri shora taphatu jiru warra qalbii isaa keessa imaanni jiru duuba. Warra haala qalaloo ofirraa lafa kaa'ee haala nagaa irra deebi'e. Ani ni dhagaye mana barnoota. من الإسلام. Maaliif akkana tahoo islaam gubbaa fi keessa bareedu dhorkiti amantiin. Irra hedduu namni amma nama huccuun irra carqooyte nama rabbii se'a duuba. Laalama amala kanaa qaba namni jarrabaame. Aboo wallee kun kadiir ta'uu oolu yaa. Osoo namni imaamaa bareedaa kombortaa suufaa kaatee tokko asiin as bahe. Hada maaleesh wallee kun warra duniyaa fakkaataa kun yaa. Tokko immoo misiraaja qabaa huccuu carqa takka uffataa asumaan as bahe areeda ni qaba bareedaadha jaarsaa. Wallee boo kun kadiir ta'uu oolu yaa. Hamtu se qoy maaliif namni keenya waan fokkattuu nama rabbi beeka qoy maal jechuudha. Amantiin tuni nama carqaaweetu xiyya jee rabbiin inna allaha jamiilun yuhibbul jamaal akkana kanaami amban namni huccuunsaa dhukkooyte sun nama rabbiiti miti jechuu kiyyaami bar ilaalcha dogoggoraa bakka kana jira amantiin islaamaa nazaafaa qaamaa nazaafaa qalbiidha wajjumatti ajaje tokko tokko jalaa nan bifne duuba namni qalbii isaatii tolchuu qaba rabbi isaatiif isa gidduu tolchuu qaba qaama isaatis tolchuu qaba bifa bareedduu takka irra mul'achuu qaba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaa sahaabaan duula yaa'an namni duula yaa'u kun ni beeytan isin nazaafaan isaa bishaanuu argu yeroo gadi ta'a duba ni beeytan keenya kana faa kan namni bar kophee isaa baasuu hin taane gartee akkuma hidhee yoo wajji du'e malee yoo kophee baasee yaa wayla ka karaa harree asit du'e ta'a namni duba. Akkana kanaami ni beeytan namni bishaan irraa fagaatee deemu ta'a bakka naa qaba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam guyyaa sahaabaan gama galaa deebi'an aboo huccuu teessanis bareecha. Yaabbii gilaasa waan yaabbatanii jiraame kaafaa gaalaa fi fardarra yaabbatan dhiqaa hundasaa. Hamma yoggaa hawaasa keessa dhayxan akka heena yoo milikkatatti ummata keessaa beekamtan takkatti nazaafaa keessa dheegaa jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Shoof yaa akhi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa iidaa, guyyaa jum'aa, guyyaa keessummaa huccuulee adda addaa qaba ha guyyaa kana uffatu nabiin sallallahu alaihi wasallam. Haa maa isammaa protocol maa isammaa wallahi waan asin dhiyaatu takka fakkaatu. Diin yaa ergamaa rabbi guyyaa jummaa uffata tana jedhan duuba walil wafdi jedhaniini sahaabaan fidanii huccuu babbareedu guyyaa keessummaa qunnamtuu fi guyyaa jum'aatii fi guyyaa iidaa guyyaa hawaasa wajji keessaa amantii islaamaa hoggaa hawaasa wajji waliin dhuftu nazaafaa ka'ee eegu si ajaju hawaasa kana hoggaa amma jam'aa dhufnaami jam'aa yoggaa dhufnu huccuun teenya bareedu ta'uu qabdu afaan keenya bareedaa ta'uu qaba hattaa yoo fagaate axira xiqqaa tokko maasha Allah kana jechuunis shuf nazaafaadha. Yaa akhi namni hoggaa bakka salaataa dhufu bakkuma lulluuqatu lafaa fiigee tiishertii tokko haada qaqallaa asirraa qabuun fiigaa dhufe. Wallaahi waan akka nama rifachiisu akkana gara. Mee dhugaa rabbiin isin himate. Namtichummaan amma masgida bakka wanni fiigaa dhufee tiishertuma. Wanni kana teera kanaan. Saffii bar miilli akka itti dhaabbatu si rifachiisa. Allahu akbar jedhe. Laakiin magaalaa deemuu hoggaa ka'ee kofoo isaa kaatee shamiza isaa kaatee akkanuma kanaami. Waa meeqa of moggaa lallaalee taanis kiisha kaatee akkasi magaalaa dhaqa duuba. Eessattu bareedanii dhaabbachuudhaaf eessattu dhagaare? Khudhuu ziinatakum inda kulli masjidin. Laal bakki rabbiin itti namni bifa bareedduun dhaabbatu ajaje bakka tana duuba. Abu Dardaa diinaara 800 komboleessa tokko bitate jaaltu. Sahaabtichi kun Abu Dardaa jedhaniin. Halkan yogga salaatul leeyli kaatu komboleessa kana ga'u godhee salaatul leeyli salaatu. Nuti magaalaa fi aruuza hin akkana kanaami aruuzaa fi bakka takka takka inni rabbiin khuzuu ziinatakum inda kulli masjidin jeed komboleeta kana goggodhee halkan dukkana keessa Allahu akbar shoof yaa eenyu duraan dhaabbate bareede Allah duraan dhaabbate. Haa sirreessinu bakka kanaas bakkitti nazaafan dhufuu qabnu asii malee magaalaadhaami magaalaa yoo feete waan feete haa dhudhatu dantaa tan ta'e akkanuma kanaami shoof hallu baalakum namni yoggaa bakka manaa naannawa gandaa jirtan akkanuma akkana teerumaan fiigaa dhufee namni haada qaqallaa qofatu yoo fedhan rifeensi kun buqqaane duuba nazaafan turuun eegamne duuba si rifachiisa huccuun kanaa'uu nama sattarti duuba miizaana godha laala nazaafaan tun كما أرشدنا إلى تجميل الثياب نبي صلى الله عليه وسلم نمني قلبي ساخيسا مسكال زران بون نجرو جنة سينو جي قابتك boona waan jedhan amma bar boona hoggaa jedhan nutiin kun amma osoo boona jechuun akkamii fassaraa jennee amma akkanumatti gaafii dhiyeessine akka namni taa'u kun hundi hiika adda addaa kan nu beektaa. Anis amma boona akkatti beeku tokkoon qaba. Atis akkatti beektu qabdi. Kunis akkatti beeku qaba. Akki kun sahaabaa biras numa jira duuba. Namni boonu jannatan seenu yoggaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya argamaa Rabbi namni tokko huccuu bareedduu uffatuu fedha. Kophee bareedduu uffatuu fedha. Bifa bareedduu irra jiraatu fedha. Duuba malli keenya maali jaalle. Amma boona jechuun maaliif fudhatan? Namni nu amma akka boonu ni boona bal'aa bareeffate qamisa maruu deema ni boona barjaa namni nama waan bareedduu uffatu ni boona beeka. Akki kun sahaabaa biras numa jiran. Yaa jarana dubbii waa akkanaa miti Nabii sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha jamiilun yuhibbul jamaala. Rabbiin zaata isaatii fi sifa isaa keessatti subhaanallah waan isatti fakkaatu hin qabu. Rabbiin bareedaadha duuba. Rabbiin wama bareedduu fedhaa hojje, kophee bareedduu uffachuu Rabbi nama hin jibbu, shamiza bareedaa uffatu hin jibbu Rabbiin. Akkanuma kanaa miti. Laakiin boona jechuun baxrul haqqi wa ghamxu naas, haqa deebisuu, haqa deebisuu qeebaluu dhabuu, nama tuffachuutu boona jedhamaa jechuuf. Amma boona jechuun maanaan isaa nama uf tuuluu, namni tokko waan hunda keessatti namarraa waa qeebaluu dhabuu, akkuma si dhaggeeffatan qofa fedhu, mallinis keessumti qofti sirrii ta'u, namarraa waan tokko hin fuutu. Hayni yoo dhufe haqan qeebaltu abadan, duuteen dabarta malee. Haqa jechuun waanuma karaa keetiin dhufe, cubbuu jechuun waan karaa namaatiin dhufe. Kanuma kanaami halaal jechuun waan karaa keetiin dhufe, haraam jechuun waan karaa namaatiin dhufe. Kanuma kanaami daraja jechuun waan karaa keetiin dhufe, xiqqeenya jechuun waan karaa namaatiin dhufe. Bifti kun yoggaa nama keessa jiraatte, darajaan uf tuulinsaa tun boona jechuun kanaa jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama tuffachuu, waa hunda keessatti miizaana namaa kaa'uu dhabuutu. Laal, waa hunda keessatti ol aantummaa lubbuma teetiif kennu. هذا هو الكبر jedhanii. Huccuu makiinaa bareedduun deemuu fi mana bareedaa keessa galuu fi, يا أخي، قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Amantii Islaamaa qaama gudda'uudhaan qaama dhukkeessuun himi Rabbiin dhiyaatanii hin duuba. Tuni huquuqa Rabbiin gabrootaaf godhe. كل والبس وتصدق waanuma lama firraa eeyda. Boona israafa. Ni nyaatta, ni dhuyda, ni sadaqatta, waa lama firraa eeyda. Boona haqa diduu fi cubbuu. Waan san israafuu, daangaa dabartee israafuu. Akkana amantiin tun kana ajajje. Diinul Islaam hariiroo nama jidduu jirtu akka amma jenne kana tolchee, ta Rabbii fi gabroota jidduu jirtus tolchee, waan duniyaa fi akhiraa kana keessa nama fayyadu, ahwaala shakhsiyya ilmi namaa tokko nama taane eegaa asirra uumamne, dhalaa fi dhiira uume Rabbi subhaanahu wa ta'ala, hariiroo dhalaa fi dhiira jidduu jirtu ni tolche duuba bakka kanatti. Wanni amma khamrii fi waan reefu lakkooynutti aanee duniyaa karraabe burqaan siidhaa hariiroo dhalaa fi dhiira jidduu jiru. Hawaasni Rabbitti hin amanin yoo hawaasni akka feeteen hariiroo dhalaa fi dhiira jidduu jirtu tana hariiroo dildila tokko hin qabne, ta dahoo takka hin qabne godhee, takka beeylada deebise, khashiifa beeyladaa. Asi akbar musiibaa duniyaa mudate asi duuba. Rabbiin hawaasa kana yoggaa uume, Haawaa fi Aadamu. Haawaa fi Aadamu yoggaa uume, jaarsaa jaartii godhe walii kennee duuba. Hariiroo dhalaa fi dhiira jidduu jirtu wal fuudhuu dha godhee duuba. Saahibummaadhaan. Akkanuma jaalalaan. Jaalala wal fuuni keessa jiru. Hariiroo fuudhaa ta nikaaha godhe Rabbiin duuba. Ni beeka Rabbiin ilma namaa keessatti waan uume beeka. Mootii waan ofii nama keessatti uume nama keessatti caccabsuumi Rabbiin. Fedhii dhalaa fi dhiira jidduu jirtu uumee jira Rabbiin duuba. Bakooraadhaan cafaqamtee akka isiin duutu hin goone duuba, hin taatu, isaa uume, ni beeka. Nizaamaa fi tartiibatti godhee, fedhiin tun akka cafaqamtee nama keessatti hin dhumne, dhalaa fi dhiirti karaa ittiin walii qunnamuu danda'an karaa fuudhaa fi heeruma jedhan. Akkanuma kanaaf zawaaj waan jedhan, fuudhaa fi heeruma akaakuu abaabuun keenya irra dhufe san Rabbiin godhe duuba. Hariiroodhaan batun duuba. Hawaa jarri lamaan kun akkamitti walitti dhihaatu akka danda'u. Warri xilaa ta'e, amantiidhaa ta'e immoo hariiroo tana hariiroo rakishaa godhe duuba. Dildila tokkoon malee, dhoorkaa takkaan malee, jarri lamaan kun yoo niyyaan qalbii isaanii keessa dhufte, dirree adii sanatti illee yoo fedhan walitti dhufuu akka danda'an godhe duuba. Yaa abbaa, asitti diigamni dhufe gaamma. Amma nuti yeroo garii gosa faa jennee waa hedduu qabna. Amma gosa ta'e, gosa nama kan hunda tokko tokko gosa isaa beeyta duuba. Kanuma kanaami warra isaa beeyta. Abbaa fi laal, abbaa fi haadha isaa bira kutteen gosa namticha kanaa beeyte, laa, warra namticha kanaa beeyte, gosa isaa beeyta. Maaltu kanatti tolchanii beeyta karaa kana? Karaa fuudhaa heerumaa kanaatu bakka tana akkana eege duuba. Fuudhaa heerumni jiraannaan mucaan kun ilma baluutii beeyte duuba. Akkanuma kanaami mucaan kun gosa isaa abaluu beeyte duuba. Abaluu fi abaluu guyyaa kanaa wal fuudhanii mucaa kana harkatanii beeyte duuba. Yoo kun fuudhame namni ilma biyyaa ta'e Itoophiyaawii. Akka jennu akkana deebi'a duuba. Gosa hin qabu, adeera hin qabu, akaakoo hin qabu, eessuma hin qabu, adaadaa hin qabu, akkoo fi ayyoo guddoon hin jiru. Ilma biyyaa deebi'a. Gaafa kana gosa jettee dubbachuu ni dandeessa'u? Gosa xiyyaa tuqame jechuu ni dandeessaa amma? Gosa xiyyaa faarfame jechuus ni dandeessaa? Waa takka jira zeeroo duuba. Rahimummaan zeeroo usraa waan jedhan. Maatiin asit diigamte duuba. Maatiin diigamuun gosa diide. Gosi diigamuun ilma biyyaa si goote khalaas. Itoophiyaawi khalaas. Tokkichuma kana qabda khalaas. Duutus jiraattus Itoophiyumaaf jiraata. Aalamni babbareedaan amma ji'a irratti ol yaa'u kun hundi isaa akkasii amma abbaa isaan beeku duuba. Egaa ilmaan dubaraati hundi isaa duuba. Ilmaan dura dubri dhale duuba. Dubri hundi dura diqala dhala duuba. Biyya abbaa feetanii gaafadhaa duniyaa keessa isin dura beeka duuba. Hundi ilmaan dubaraati amma katattaa'u kun biyya biyya malee waan biroo hin beeku duuba. Dubri hoggaa dhale nadhoo isiidhaami mootummaa jalaa fudhata duuba. Ngaloo kanaami dhaltee bara abbaa biroo guddisa abbaa. Dhaliinsi karaa shari'aatiin dhalan yoo fagaate lama deebi'eewu ni hin jiru karaa wal fudhatiin duniyaan yoo fagaate lama dhalu deebi'eewu kun huqqifamee du'e asii. Tokko maal jee biyyi teenya jee ufumaaf uffixuu jirtii jee dhukkuba dawaa hin qabneen maali hormaata dhiisuu jee duuba. Hormaata dhiisuun dhukkuba dawaa hin qabne duuba. Namni hormaata wallaalee jibbee namni lafaa ol deemu ufoof aboo akkam isa goona ufoof ilmaan mootanaa hin dandeenyu. Oduma jiru namni huruphoo ta'ee lama buuse lamaan tun immoo duniyaan guutuun xoorata deebite. Laalaan gaaf tokko ihsaa'iyyaata jedhanii qorannaa moo maal jedhan BBC Ingiliz biyya Ingiliz tana namni akka jiru darajaa xoorataa gahe duuba. Namni jalaa ol deemee bakka san dhaaluu jiru duuba. Hormaanni waa xiqqoo ta'e. Qaamni hadala gara jiru kanaa irra guddaa. Qaamni jalaa ol deemu kun bakka san dhaaluu hin danda'u. Biyyi tun filmaanni isiin qabdu ma filmaatuma lama qofa jee. Tokko humna dalagaadhaa humna dardaraa biyya alarraa naquu biyya namarraa ajnabii. Egaa talamaanii dhalanii mucaa boochisuu jedhanii sowtii mucaarra kan waaw waaw kajuu yoo akkana godhu yoo waa humna dalaydu alaa naquu jee yoo waa ijoollee kan boochisuu jee duuba. Agaroo agaraabe yaa akhi fixraa rabbi irra daangaa dabruun gaarii miti duuba. Namni fixraa rabbi irra daangaa dabre hundi ni kasaare duuba. Hormaata kana keessatti duulli godhamee dhalaan ufuuf ilmuma gachiisanii dhaluu re'eedhaa siin jetti duuba re'ee kan hin taa'ee sii dhalu. Darajaa kana gubbaa yoo gaga'e rabbii ja'a dhalaa jechuun ammas qaraasisuu deebite duuba ammas. Maallaqa meeqa fixxe duuba. Boo rabbii ja'a humaan qabu ilmaan nuu guddise mootummaan numa dhali qofa anal mas'uul abadan re'ee sii dhaltu barbaadani jenni. Laal waanuma rabbiin uume tana fixraa ofirraa dhiqanii deebi'anii qaraasisuun doolaarri miliyoonni meeqatti dhumee qabatuu dadhaban akkasuma jimmas. Aboo ati numa dhali anarra jira. Wanta akkasii yaachisin numa dhali qofa abadan. Re'ee barbaadadhaa numa jira. Eenyu waan kana sarrate karaa rabbi irraa baase. Duulli bakka kana godhame miizaanni ittiin kennamne. Odoo miizaanni ittiin kennamin dhawamte wanni tun duuba. Bakka deebisuun fitinaa kan fidde. Usraa yoggaa fudhanne maatii wanni jedhan ni dhawamte. Maatii maatii wanni jedhan ni dhawamte. Maatiin dhawamuun fira dhooyte ni diigame namni. Biyya takkitti qofatti harka rarraafatu malee namni abbaa guddaan amma laa dilli manguddoo nama masgiida hunda dhayitee hogga tetteessu. Manguddoon teenya amma tabaddaa dhufte lakkoo isan qabdu as. Eenyu bira dhufan? Intala isaa bira dhufe tokko. Tokko ilma isaa bira dhufe. Reedduun namaa intala bira dhufa. Ilmi namallee ofitti nama hin qabu. Ilmi kunis mashakkaa qaba. Mee ilaalaa biyya feetan dhaqaa intalaa hajjii geesse numa jaal. Intala isaa bira jira uma jaal. Ilma bira jira ka jedhan tokkuma tokko duuba. Ilmi kun waan inni ta'e haa of maraamaru duuba. Gizee hunda dhiira dhalaatu harkisa duuba. Halluu baala kun kun dirreedha duuba. Namni dhiira karaa warra jaartii isaa rooba duuba. Roobni isaa gamana hedduun deemu gamana rooba duuba. Inninis intalti isaa sun gama isaa roobdi duuba. Abbaanuu maal jedhan gaaf tokko roobni dhufe. Yaa rooba karaa mana intala tiyyaa san jedhan duuba. Roobuma rabbii kasamira dhufe kana bar. Yaa rabbi karaa warra intala tiyyaa san jedhe duuba. Karaa san hin dagatin achi roobi jee bar. Rooba rabbii maal intala sanii rahmata godhaa duuba. Shuuf yaa akhi intala qabaachuun akka kabajaa laala abbaa guddaan taa'ee areeda isaa filatee masgiida ofii Allahu akbar quraana isaa banee laa walladiina aamanuu wa amilu saalihaat qalbuma takkaan taa'ee duuba. Eessa jira mana intala isaa jira duuba. Mee miizaana godhaa isin. Mana eenyu jira? Mana ilma isaa jira. Mana eenyu jira? Mana mucaa akaakoo ta'uufi jira. Shuuf mucaa akaakoo ta'uu. Hay akaakoo kan keenya jalatti wati. Abbaa guddaa qara'ii du'aa godhi. Marhabaa. Laal mabsuut kun akaakoo. Maaliin akka jiraachuu dandeenye beektaa? Ilman akaakoo ta'uuf hin qaba jechuuf akka taa'uu dandeenye boonee duuba. Gandi sun kanan qabu duuba. Yogga namni dulloomee fuudhaniit duurul ajazaa jedhanii mana dullootaa geessanii achi qabuudhaan namni dulloonni yogga wal ga'e wanni akkasii fokkatu jechuudha bira hin jiru duuba. Waan akka dulloota wal ga'e fokkatu hin jiru. Geessanii dulloota sanuu dulloota ibaadaan goone ammas. Mana tokko walii qabanii sarraatanyaa ajnabiyyii tana alagaa tana fidanii irraa dhiqi jedhanii kana nyaatan dhiqanii irraa haadanii bakoora harka kaanii kursii gubbaa akka ashangulliitti jaarsichi ta'a. Namni abbaa kanaa jiru hin jiru. Ittuma amanaa kana duuba. Akaakoo abbaa guddaa ijoolleen gandaa dhuftee bara akaakoo maammaffaa bara akaakoo maal wata akka hin jiran duuba. Akkanuma akka ashangulliitti ta'a namni waliif fidan kunis waliin beeku kaanis kililitaanii fidanii kaanii kilili manguddoo akkanuma bakoo dhiibaniituma siree sarara galchan ammas duuba hanga guyyaa du'utti duuba. Lala yaa baay'ee mee jiruu nizaamul hayaat yaa buleessu waan rabbiin godhe kana namni tokko umritti akaakoo sarara du'ee awwaallatee galee taazi'a kuni guyyaa inni du'e ni gammada qumaa'uun qabu bakka du'eewu ati awwaaltee galtee qur'aantee taazi'aa teessee akaakoo isaa irraa du'e jedhii gandisiin dhufee mee mee jedhame godheeti awwaallattee teessa duuba alhamdulillah akaakoo abbaa ummaa tiyyaatiin dhiyootan awwaalee'a ni mabsuut wallaahi jiruu tamtu qaba kana ni beeytanii fuudha islaamummaa ka hawaasaa maal jettanii bultii jaaruu kanaatu jiruu tana qaba duuba rabbi hada nizaamullah subhaanahu wa ta'aala وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا حواس حلال خنقيا أسر حرمة إلما بلو أدير سابلو إيسم سابلو أخاخون سابلو ورثاني وربلوت بعد وربلوتي قوستنا جانين نظام ربي يقول خنا كنا قبضوا شوف هريرو هريرو حياتك كتبري دولار عليه دين كنا قبا أمنتي تنا قولي أمنتي تنا قبضوا خنا رابهون نظام سديسي دلومتو بكي جتي قبضتون قبض جيراتو انما اخا خو جار كسي زيارون قبض كانوا كنامي دچي غبتو قبا نظام الأسرة دا أمنتي إسلاما hariiroo dhalaa fi dhiira jidduu jirtu akkana tolchitee wal khiyaanuu fi wal ganuu fi karaa walit dabru suuf umrii walirraa fixuu fi yeroo walit fixuu waan je'an akka bakka kana hin jiraanne namni walit dhufu karaa fuudhaatiin walit dhufee wajji jiraatee jiruu zalaala shuuf hiikaa fi xalaaqni biyya eenyu jira hedduudha hiikaan nama meeqaa jaartiidhaan wal fuudha biyya nama biyya duwal kuffaar maal kun barnoota isin tunarra beekame nam meeqa namni haa wal fuudha nam meeqaa wajji bula ammas wal fuudhe meeqaa wajji bula nisbatu xalaaq guyyuula 660 500 770 muxallaqaat namni 440 30 ni takkata biyyuma abbaa fedhee keessa biyya kufaaraa jarraba yoo yoo wal fuu yoo jaalalaa yoo akkatti wal fuudhanii jaalala shari'aan karaan godhin karaa nuu godhanii waan mana dalaguu qaban ala dalaganii hunda ala fixanii zeeroon kun waliin dhufan duuba hawaa hunda ala fixate kun hoggaa dhufe xabaquma kanaa wal bira gattaa'e duuba xabaqaa kakuunis kaan dha'uu fedhu duuba khalluu balakum wallaahi laal dullattiin attayyaata dhaabbattee karaate jedhan duuba salaata jirtii bar ayyoo guddoo waan ta'anii dhaabbata qaraate yoggaa teessee waan qaraatuun si eegaa jette jedhe intalti bira teessii bar wallee dullattiin olma fuutee qaraate fakkaate yaa ayyoo guddoo waan taa'anii qaraan ejjettee qaraate yoggaa gatteesse waan ati qaraatuun si laalaaya waan namni mana galee dalagu ala dalaga namuu yeroo san tokko tokko xalafuudhaaf af min shartee wal jala marxifate isinis xalafuuf inninis xalafuudhaaf yoggaa walitti dhufanii wal harka harka wal gayan namuu uumaa rabbi dachee ka buutitis buutit deebi'e ka jawweetis jawweet deebi'e duuba laa akhlaaqa walaa naamusa walaa hayaa tokko hin jiru duraanis duuba khalluu baalakum hayaan hin jirtu kabajaan hin jirtu naamusni hin jiru duraanuu duraanuu akkamiin wal qabnaadha wal qabnaan sagantaan duraa waan dhumteef jecha amma harkaan wal gayateemi ka duraan amalli isaa jawwee jawwee san deebi'e ka amalli isaa buutii buutiin deebi'e ka amalli leencaa leencaan deebi'e ka qeerransaa qeerransa deebi'e ka waraabessaa waraabessa deebi'e akkamiin wajji deema duuba waan silaa ta'anii qaraan dhaabbata qaraame hariiroo bakka tana jirtu akkanatti ilaa haddii kanan laaqamtee hunolaa dhiyoo tana biyya Ingiliz keessatti makiinaa maal jettaniin ujuraa tana makiinaa hunoo ummanni ittiin bobba'ee ittiin galu kaa makiinaa hawaasa tana akka taaksuma akka itti yaanuu tana kaa dhalaan taaksii tana yaatu dirqiin gudeeduun dachii rabbii guutee shuuf magaalaa dimokiraasii magaalaa guddoomi Londoniimi maal akkuma fala waan kanaa barbaadu dirijitiin takka sharikaan takka Makiinaa makiinaa goote duuba. Ta shifeernis dhalaadha. Makiinaa dirjii takka. Shifeera dhalaa kana leenjisaniituma ta dhalaa malee nam tokko hin seenu. Makiinaa san amma irra wal fitu jiran saraatanyaan dhalaa gartee la shoof yaa akhi waan akka nama ajaa'ibsu. Shifeerris dhalaadha kaseenu dhalaa qofa dhirseenu mamnuu duuba. Makiinaa saniin bobba'anii galuu eegalan amma duuba. Akka itti gabbanii galan wallaalanii duuba. Silaama ogolaalte dimokiraasii biyyi biyya bareedduudha yoo abbaan fedhe malee dirqiin hin jiru si fakkaataami. Dirqiin dhalaa bobbaa kuttee sharikaan sun tajribaa godhuudhaaf makiinaa tana yogga bobbaafte dubbiin tun gaarii taatee argamte duuba. Ni dubbisan orma kana akkami eega makiinaa kana wallaahi eega makiinaan kun dalagaa eegale qalbii teenya raahaa nu goote nagaan bobbaanee galleeya. Duraan taaksuma kontiraata tanaa fuudhee qarree birootti hin kuta duuba. Intala tana. Isinis duraanuu na as laalaa jechaa manaa baate duuba. Kanoo kanaami akkamiin dhiisa? Qarree. Fitinuma guyyuu. Shoof aalama guddaa dullacha Ingilisan keessa akkana duuba. Maaltu rakkina kana fide? Awwaluma shiifa facaafadhaadha. Walii gaxooree haa jennaan akkatti adda galcha walaan. Hariiroon dhalaa fi dhiira gidduu jirtu har'as borus ijoollee teenya hin dogoggorinaa duuba. Baarayni kun dammaqa isinitti hin fakkaatin. Warra waan ta'anii qara dhaabbata qaroo kana kheyriin seenaa duuba. Guyyaa fuudha feetan intala feetan akka dur haatiitii fi abbeen wal fuudhanii dhaynee isin fuusifna duuba. Akkanuma kanaami laal jaalala osoo waliin fuudhin duraa hidhaa lafa kaayaa firraa duuba. Tun warruma isiin kasaarteef haa ta'u duuba. Wanni bultii dheeysuudhaaf dura sababaa nama ta'e namni waan silaa bultii eega warra fuudhan harkatan san bilaashitti alatti hirkatudha duuba. Kanaatu irra hedduu nama fuudha dhorkee alaa hambise duuba. Waan silaa fuudhaniif san odoo masruufan kafallee alattuun hirkata. Mal godhaa ilmaan horuuf masruufa ofiitiin kan kalli nurraa akhi musiiba firra keessa niin fuudhaa gowwa ofiin taphadhu siin jaa duuba. Maal balaa fi fuutaa jaa. Duuba yoo usiituma deemmadhu kanumatti yaa. Deddeemmadhu. Namni deddeemmate immoo wallah zabana kana kaa deddeemmachuu eegallaan khasaaraa seentee jira. Khallu balakum wallahi. Yaa waylakum wallahi yoo diddanii karaa kana yaa khasaaraa teessan. Deddeemmachuu eegallaan balumaan galta zabana kana duuba. Rabbiin fideen nama mokkoraami balaa kaayee duuba. Siintuu quunaan tuqinii jee duuba. Akkana oggolaabe siintuu quunaan tuqinii laga kana gabbuutee nagayaan numan galle jee duuba. Khallu balakum wallahi qayyima ifaa diimaa jedhan qayyima biraatu maal jedhe ifaan diimaan kun osoo makka ifuu namni makiinaan ni seena. Laakiin namni fedhiin maraakite ni seena duuba ifaan diimaan akka dhaabatu calawu makiina taraafikni waan fidaa fiduu jee. Amata tokkoo fi lama booda immoo qilleensa na dhawe waan ju'an hin danda'u beekaa duuba. Kijiba faradaa kana achuma dhaabdan kaalaan. Wanni qilleensi dhawe hin jirtu duuba. Warra kana gowwoomsu jirta duuba. Waan si dhawe immoo ni beeyta deebi'u. Bakka irraa dhawamtes ni beeyta guyyaa dhawamtes ni beeyta duuba. Gowwaa haadha abbaa kanaan akkanuma na dhukkuba qilleensuma qilleensuma. Farada maaliif faraddan? Maaliif halaal waan guyyaa ta'u haa dhoysanii faraddanii warra kana soobdan? Miskiina kana maallaqa harkaa fixan maa waan taatan ni beeytani. Ibidda diimaa kana osoo gartan maatti deemtan immoo maaliif hin sabbarree hoo? Maali wanni ibidda diimaa isin qabachiisu tirika tirika qullaa ta'u akkamii qabata namni? Tirika qabate hogga jedhan bar khalaas jirurraa sabbaree jechuudha bar. Maa tirika qabattan? Maa tirika qabattan? Maa adaban goon? Aalama ilmi namaa inumaa jiruusaa kabajaan eeggatee dhalaan takka sharafa eeggatee dhiirri tokko kabajaasaa eeggatee nagayaan waliin dhufuun inumaa aalama dullacha galtee silixaanee duubatti hafaa waan jedhan. Duubatti hafaa kootu. Abbaa halluu baala koo. Ani isiniif hime duuba. Diin kun kana tolche duuba. Hariiroo dhalaa fi dhiira jidduu tokko tokko tuffachuu osoo hin ta'in hariiroo wal qixxummaadha. Shuf takkaa amantii keessatti duula dhalarra godhame. Amantiin islaamaan qabdu duuba. Ijoollee teenya qajeeloo amanaa kana. Hin dogoggorin gisee garii duuba. Duulli dhalarra godhamaa ture. Kadhalaa dhiqqeessuudha, kadhalaa maalummaarraa baasuudha, kadhalaa sablisuudha amantii islaamaa dura ture. Shari'aan islaamaa yoggaa dhuftee tokkoon keessan tokkorraa ba'dukum min ba'd lirrijaali nasiibun mimma iktasabu walinnisaa'i nasiibun mimma iktasab. Walqixxummaa dhalaa fi dhiiraa zulli dur namni maqaa dhalummaatiin tuffatamu sun amantiin lafa keessee hawaasni jinsiin lamaan kun walqixa ta'uu amantii tanaaf fide duuba. Takkumaa heera shari'aa keessatti zulmiin dhalarra dalagamte hin jirtu duuba. Gizee garii hin gowwoominaa. Amantiin dhalaa miidhe hoggaa jedhan amantii islaamatii miti. Amantii islaamummaa dura kutteetu takkaa miizaana dhalaaf hin keenye duuba. Sharrii hunda dhalarra kaayaa turan. Isii Aadam jannataa baasee bara. Na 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 warri juusun shari'aa islaamaan seenaa qissaadha odeessita warra durirraa dhufe wanni sun duuba. Amma dhalaan moo ayittamanu seetoch hin amanaman. Aadam akkas godhanii, Maarroos akkas godhanii, Ibraahim akkas godhanii, cufa khasaaraa dhalaa itti gaafatamtuu godhan. Kitaaba kamtu kan godhanii beektaa? Quraanaa miti. Kitaaba Quraana dura dabree tokko dabre. Islaamaa miti warra Islaama dura dabre. Yoo namaati yoggaas yaa'an amma amantii hunda akkasuma fudhatanii inumaa haraan amantiidhaa kun dhalaa ni miidhaa yaa. Laa yaa jamaa hallu balakum. Hin dogoggorin asitti duuba. Takkaa Rabbiin dhalaa fi dhiira akka walit duultu godhee murna lamaan kana mirga tokkoo dhawee akka tokko mirga isaa falmachuudhaaf fiigu ni uungoonewu. Akkuma dhiira kaayetti dhalaa takkaa dhala kun dhala kun dhala ba'dukum min ba'd. Kullukum min aadama wa aadamu min turaab. لا فضل لعربي إلا إيه بالتقوى إن أكرمكم عند الله أتقاكم. اللهم النظام الحياة جاني نمني يوغا مخيناتك خيسة وجول سيني شفيري توكم ولا ما مخينة شفيري توكم هنغن مغراغرون بانجرتو يو فغاتي مخيناتك خيسة نمني جرو أني أدوم مخينة اللي أوفو بيخي شفيري توكو تاو غبا أنا روغرابي نولا مريك أمنا يوجي أن خسارة بيرون دوفا مخينة تكتي دا. اللهم خان ربي سبحانه وتعالى واي بولتي خيسة أبا منا شفيرها تاو جيدوبا أتي أوسي قبيرها تاي جين مرة كني أسجرو بي ani maaliif hin darsa facaafne dhalaan jettu hin jirtu bakka islaama darsa facaasee affeelamuun qabata jettu hin jirtu dirqiin manaa yaase duuba. Mee dhalaa feeta walii qabaa gaafa odoo jaarsi masruufa danda'ee jiruu danda'e aduutti affeelamuu ni feeti. Ni feeti abbaa feetan gaafadha haati teessan aduu affeelamuu ni feetanii isin. Dandeeytee isii teessisuudha feeta. Hamma numaa goote dalaga na dhoorke jedhanii wanni aaraan hin jiru taa'i nyaadhu ayyoo naan jedhanii fedhaa bilchoo guyyuu bakka si finna. Laakiin akkasillee mi kun. Mas'uuliyyaa irra jira itti gaafatama ilmaanii itti gaafatama bultiidha hajiruudha yoo tokko wucci guddaa ministeerii fi maal jedhan ministeera biyya keetis hin jiru bar yeesiraa dirshaa noo minim wanni biroo hin jiru bar dalagaa adda qooddatuu jechuudha kanuma kanaami a tokko yoo pirezidaantii ta'e tokko ministeera haja alaa tokko ministeera biyya keessaa dhalaan ministeera biyya silxaan isii ministeera biyya keessaa shari'aa islaamaatti kanuma kanaami ati immoo wucci guddaa ministeera atis dalagaatee oofte sii dalagaasii oofte hamtu hamii gadi maaltu jira sii gadi hundi hojiidha shari'aa teenya keessa dhalaa fi dhiira wal lolchiisuun hin jiru abadan nuti dhalaan nasrii feete argattuufis hinaaffii ittiin qabnu nuti akkana ogalaame amantii teenya illee hinaaffii nun qaraasine isaan kun gaccaphanii jiraatu qaban waan jiru hin qaraane nuti kitaabni nun qaraasine lolan qabnu bakka kanatti namaa wal lolchiisuu jira ammas beerri ufiifuu muxallaqaa ta'e ufiifuu jaarsa jiraachuu dadhabee bultii dadhabee azaaba bultii jalaa hiikkateetu taligaa dhalaa isootichi guddaa dheena jee dhalaan akkaatee kaatee kaatee jaa. Isiin tun hundi amma yoo gaafatan ufiifuu jaarsa hin qabdu. Jaarsa tokko jiraachuu dadhabdee hayaata jaaruu dadhabdee jalaa baate. Tanaaf beera jaaraa duuba. Ufiifuu nama tokko jiraachuu dadhabde. Gowwoomuun gaarii mi? Shar'ii irratti fudhachuun gaarii mi waan akkanaa keessaa? Shar'iidhaami aadaadhaan namni wal miidhe. Hawaasni aaduma ofii qabu wal miidhe malee shari'aadhaan hin miidhu. Shari'aan hawaasa kana keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hariiroo bakka sana jirtus akkana tolche. Mee gabaabsinee sa'aan teenyas dhumte. Amantiin Islaamaa tuni waan jajjabduu osoo isinitti hin dheereessinitti waan jajjabduu 5 yoo 4 irratti xiyyeeffattee tiisiti amantiin tun duuba. Wanni amantiin dalagdu waa hedduudha. Keessaa waa 5 irratti xiyyeeffate gaariiti. Maali? Hifzu diin. Amantii namaa eeguutu. Namni amantii ofii akkamii eeguu akka qabu. Laala kana shari'aan akka gaariitti irra nama eegsitu. Namni diinsaa eeggachuu qaba. Amantii isaa tiifachuu qaba. Balaa qalaa waan amantii miidhurraa eeggachuu qaba. Kuni tokko. Kalamaanii hifzu nufuus. Ruuhii lubbuu namaa eeguu. ولا تقتلوا أنفسكم لا نمي توكو توكو كذا جيبني ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة لبوا في كان هلاكني تنامات سكن بليس